Karoora ji'a jaha qabanne walbira qabee kanan dhiyeessu ta'a qaama karoora imala badhaadhinaa kan ta'e karoora xiiqii bara kuma lamaa fi ijaa mootummaan naannoo Oromiyaa baafatee caffee kabajamaa kanaan raggee bu'aawwan gurguddoo galmaa'uu eegalaniin ummanni naannoo keenyaa karaa hunda galeessa ta'een fayyadamuu eegalee jira akkuma kabajamtoonni miseensota caffee fi ummatni naannoo keenyaa hubatu turetti. milkaa'ini raawwii ji'ottan jahaan darban keessatti galmeessisne rakkoo namtolchee fi nageenyaa mul'achaa ture keessattidha nageenya oromiyaa fi ummata oromootiif waa hunda caal dhimma murteessaa ta'uu hubachuudhaan mootummaan naannoo keenyaa wareegama guddaa kaffalaa harka tokkoon diina qolachaa harka kaaniin galma misoomaa kan ruufame milkeessuun ummata keenya hiyyummaa keessaa baasuuf mul'ata fagoo qabannee irraa humni nuu deebisu akka hin jiraan qabatamaan agarsiisaa jirra caasaa nageenya keenya abidda keessa dhaabbatee wareegama barbaachisuu hunda kaffaluudhaan aantuumaan mataaf qabu qabatamaan kan agarsiise fi agarsiisaa jiruudha kitima kutannoo fi amanummaa kaffalameen kaayyoon diigumsaa fedhii qaxxaamuraan diinni qabatee dhufe hundi fashalaa jira mootummaan naannoo oromiyaa humnoota nageenya biyyaa ummata.

qeessa akka eeggatuuf hojii guddaan hojjetamaa tureera ammas hojjetamaa jira tumsa deeggarsaa fi aarsawwan hanga ammaatti uummatni keenya taasifameen injifannoowwan boonsaan argamaniiru mootummaan keenya carraawwan karaa nagaan jiru hunda dugugee itti fayyadamuudhaan waamicha yeroo adda addaa irratti deddeebi'ee dhiyeessaa tureera kabajamaa caffeen kunis dhiyeessee jira. qabsoo ummata keenya sadarkaa olaanotti ceesuuf jecha yaalii walii galtee nagaa humnoo zabadii kana wajjin yeroo lamaa oliif taasifameera humni kaayyoo fi sagantaa ummataa hin qabne kun carraa kana fayyadamuu hin barbaanne mootummaan keenya nageenya ummataa keenyaa jecha qaama karaa nagaa nan qabsaa garaagarumaa jiru marii fi marabbaadhaan. ilaaludhaaf buura hiraaf seeraatiin itti gaafatummaa fudhadheenaan gala jedhu jiraannaan qophaa'ummaan akka mootummaatti jiru ammas olaanaa fi karri nagaa banaa ta'usaa kabajamaa caaffeegaa nafuu duratti ibsuun barbaada uummanni keenya sirna waggaa dhibbaaf shantamaan booda qabsoo fi dhiiga ilmaan isaatiin argate tikfachuuf fedhii fi kutannoo qabu olaanaadha kanaaf har'as borus ummatni keenya wajjin qindoofnee kaayyoon. diigumsaa humnoota badii keessaa isa alaayis akka hin gochuuf akka dandeenyu shakkii tokko malee ibsa. Dadhabbii fi aarsaa uummanni keenya kaffalaa jiruun mootummaan naannoo Oromiyaa kabaja guddaa qabu. Kabaja guddaa akka qabu ibsuun barbaada. Kabajamuu afa yaa'ii kabajamtoota miseensota caffee. Tajaajila abbaa alangummaa dhaqqabamaa si'ataa fi qulqullina akka qabaatuuf hojii bal'aan hojjetamaa kan jiru yommuu ta'u qulqullina sirna qorannoo yakka poolisii fi abbaa alangaa eeruu fuudhuun qorannoo yakka gaggeessu irraa egalee hanga murtii kennisiisutti waliin qindaa'uun hojjetamaa jira falmii dhadhacha abbaa alangaa fooyyessuun galmeewwani mataa dhimmoota yakka gosa hundaa falmii turan kuma keessaa kumni irratti murtiin adda addaa manneen murtii kan itti kennan yommuu ta'u. kanneen murtii argatan keessaa kumni murtii adabbii adda addaa kan itti kennamee fi galmeen murtii bilisaa kan argatan ta’e dandeettiin adamsiisu -ab abbaa alangaa irraan ga'uuf karoorfame dhibbantaa sagaltami mataa yakka falmii fal irra ture kuma so, galmeen dhibbantaan shantamii murtii mana murtii kan argate yommuu ta'u kana keessa galmeen dhibbi saddeetiif jaatamii saddeet galmeen kudha sadi kudhan bilisaan kan murtaa'e waan ta'eef humni dandeettii adabsiisuu galmee himatama yakka malaammaltummaa dhibbantaa tuqaa irraa kan dhibbantaa tuqaa afur qaqqabsiisuun danda'ameera. qabeenya yakka malaammaltummaa irraa argame bu'uura seeratiin qorachuu fi dandeessisu waliin wal qabatee hojii hojjetamaa tureen qabeenyi qarshii biiliyoona shan xuqaa afur ta'u dhorkamee qoratamuun tarkaanfiin bulchiinsaatiin biiliyoona tokko xuqaa afur kan deebi'ee yommuu ta'u falmiidhaan qabeenyi tilmaamni isaa miiliyoona dhibba tokkoof shantamii afur deebisisuun danda'amee jira kabajamoo hafa yaa'ii kabajamtoota miseensitti caffe. galma kalora cewumsa misoma qonna qabaman jiran wabii midaan anya ta amerkanesu aderge guddisu alaa galu bakabusu fi carraa jumu jiru jiruuf jiruf jirenya qonna firse bulaken jiruf tiefano lanan kenname hojoje tamajrun bua gurguddon galma ajru baro misha kuma lama shanku daja quran qonna arfa dhibbantaa dhibba tokkoof midhaan gosa adda addaatiin uwwifamee irraa callaan kumtaalli digdamii shan tuqaa sagal argameera. Tarkaaffilee haaraa bara kana xiyyeeffannaan kennamee hojjetamaa jiruun ganna darbe bara oomisha kuma misooma qamadii rooba gannaa lafa hektaara lama tuqaa jaa garbuu biiraa lafa hektaara boloqee lafa hektaara acholoonni lafa hektaara kuma dhibba lamaa furtamii torba irratti misoomsuun kan danda'ame yommuu ta'u waliigalaan bara oomisha kuma lamaa lafa oomisha adda addaa hektaara miileena sagal tuqaa jaha midhaan gosa adda addaatiin uwwifamee irraa tilmaama sabsii duraa gaggeeffameen callaan kumtaalli miileena dhibba ni argama jedhameetu eeggama hojii kanaafis xaa'oon keemikaalaa kumtaala miileena Kanbulee dabalatee miiliyoona torba oolee jira. Inisheetiivi qamadii jallisii looreta nagaa addunyaa muummee ministeera keenya dr abiyy Ahimad bocamee waggoottan darban hojiitti hiikama hiikamuun bu'aa olaanaan fidameen fa'aadhaan akka addunyaatti badhaafanii jiru. Carraa kanaanis baga hojiin hin isin hin jechuun hoggansa keenya qaalii. doktar abiy seenaa biyya keenyaa gama hundaan jijjiraa jiraniif kabajamaa caffeen kun akkanaaf galateeffatu kabajuulaanadhaan isin gaafadha. qamadii jallisii bara kanaa joottan jahaan darban lafa hektaara miiliyoona lama tuqaa torba sanyiin uwwisuun kununsi barbaachisu taasifamaa jira carraa kanaan yaadama uumee keenyaa fudhachuudhaan hoggansi ogeessi. Sadarkaa hundatti argamu hundaa'ul immoo qonnaaf horsiisee bulaan keenya seenaa biyya keenyaa jijjiiruu seenaa kadhannaarraa gara seenaa badhaadhinaatti hojii hojjetaa jirtaniif kabajamaa caffii kana fuulduratti maqaa mootummaa naannoo Oromiyaatiin guddaa galatomaa ulfaadhaas jechuun barbaada. Bara kana xaa'oo kumtaala miiliyoona kudha afur akka dhihaatuuf fedhiin kan dhihaate ta'us hanqina dheessii akka biyyaatti jiru irraa kan ka'e naannoon keenya xaa'oo miliyoona saddeet tuqaa lama qoodameef jira kan dhiyaate fi hafes haala yeroo isaa eeggateen akka dhiyaatuuf xiyyeeffannoo laalaan hojjetamaa jira bara kana xaawoo uumamaaf xiyyeeffannaan kenname hojii hojjetamaa jiruun joottan jaandarbaan keessa kompostiin idilee meetiirkiiubii miiliyoona dhibba tokkoof soddoma koompoostii irraammoo kumtaala miiliyoona tokko tuqaa sad. qophaahuu kan danda'e yommuu ta'u rakkoo dhangaggaawamaa biyyee babal'inaa jiru hir'isuuf nooraa kumtaala kuma dhibba saddeet uumishuu hin danda'amee jira kabajamaa fayyaayi kabajamtoota miseensu caffe qabeenya misooma itti fuunyisa qabu mirkaneessun keessatti ga'e olaanaa qabuun inisheetii nashaaraa magariisaa naannoo keenya keessaa mirkaneessuuf hojii bal'aan waggoottan darbanii irraa jalqabee hojjetamaa ture. ammas hojjetamaa jiru jiruun bu'aan boonsaan galmaa wee galeera haaluma kanaan ganna bara 2015 tti biqiltuu bilena afur tuqaa sadi shan lafa tokko tuqaa tokko sadi irratti dhaabbatee kunuunsi taasifamaa kan jiru yommuu ta'u sakatta'insa marsaa duraa gaggeeffameen latiinsi isaa dhibbantaa sagaltama irra akka jiru hubatameera haaluma walfakkaatuun qophii sanyii dhaabbii biqiltuu ganna bara tiif oolu. sanyii mukaa kuntaala kudhan kan qophaa'e yommuu ta'u bara kanaaf waliigalaan biqiltuu biiliyoona shan tuqaa shan dhaabuuf karoorfamee hojii hojjetamaa jiruun joottan jahaan darbe kanatti biqiltuu biiliyoona tokko tuqaa jaa shan itti fufiinsaan xiyyeeffannaan olaanaadhaan hojjetamaa jira dinagdee naannoo keenyaa guddisuu keessatti bunni shoora olaanaa kan qabu yommuu ta'u lafa bunaa oomisha kennuu danda'u. hektaara miiliyoona tokko tuqaa afur irraa tilmaamaan oomisha duraa gaggeeffameen oomishti bunaa kumtaala miiliyoona kudha tuqaa afur argachuun akka danda'amu hubatameera haaluma walfakkaattuun joottan jaan darban kana keessatti sanyii bunaa dhaabbii bara kuma lamaaf kudha oolu kiiloogiraama kuma dhibba jaaf jaatami tokko kan qopaa yommuu ta'u biqiltuun bunaa dhaabbii gannaa. bara kuma lamaaf oolu biiliyoonni lama tuqaa jaa qophaa'ee kunuunfamaa jira misooma beeladaa dinagdee naannoo keenyaa keessatti ga'ee olaanaa akka qabu hubachuudhaan joottan jaan darbe keessatti saawwi miiliyoona tokko tuqaa tokko tajaajila mala namaan diqaalomsuun kan kennameef yommuu ta'u jabbileen sanyii fooyya'aa kuma ta'an dhalachuu danda'aniiru gama birootin cuucii lukkuu guyyaa tokkoo miiliyoona tuqaa lama. fi lukkuu diqaalaa sookee killee miiliyoona kudha sagal ijottan jaandarban kana keessa raabsuun kan danda'ame yommuu ta'u gaagura ammayyaa kuma dhibba kan raabsame fi waliigalaan damma tooni oomishuun qonnaan bulaa fi sibulaan galii dabalataa argatanii jiruuf jireenya isaanii akka fooyyeffataniif gumaacha olaanaa kan buusaa jirudha hojii mirkaneessa qabiyyee lafaa ilaalchisee.

shantami shan kennuun danda'ameera gama biraatiin ji'ottan jaan darban keessa qabiyyee durii waraqaa ragaa irraa er hin qabne seera qabeessa taasisuun kan danda'ameemmuu ta'u ijaarsa iraalaa dambii liizii duraa seera qabeessa taasisuun danda'ameera seeraan alummaa lafaa waliin walqabatee jiru maqsuuf hojii hojjetamaa ture.

Projektoonni dhibbi lama xumuruudhaan uummata kuma dhibba Tumura, afuriif torba fayyadamaa taasisuun Hojii misooma jallisii ammayyeessuuf projektota jallisii gosa adda addaa dhibba tokko bajata mootummaa fi qaamolee deeggartootaatiif ijaaramaa jiran hanga xumura bara kuma lamaaf sagal irra bule joottan jaan darban dhibbantaa shantamii kan ga'amee fi waliigalaan Pirojektoota jallisii afurtami torba karoora ji'a ja'aaf qabame irraa xumuruun ummataaf akka tajaajila kennu taasifamuun danda'amee jira kabajamu afa yaaye kabajamtoota miseensi caffe mootummaan naannoo Oromiyaa magaalota keenya giddugala oomishaa bulchiinsa gaarii keessatti mirkanaa'ee fi lammii ogummaa gonfate keessatti argamu uumuun galma wabii nyaataa mirkaneessuu kenna tajaajilaaf fooyyessuu. ogummaa dagaagsuu fi intarprnariroota uumuuf qabame milkeessuuf sochii bal'aan taasisaa akka jiru ni beekama bu'uura kanaan bara kana karaa adda ta'en magaalota keessatti initiyatiivoota fooyya'insa jireenya garagaraa hojiirra oolchuuf sochii taasifameen joottan jahan darban keessa kilaasteroota beeladaa gosa adda addaa kuma sagaliif dhibba saddeeti fi furdisa horii kuma dhibba tokko kudhaafuur. Horsiisa annani kuma akkasumas booyyee kuma digdama danda'ameera hojii gama kanaan hojjetamaa jiruun namoota hedduuf carraa hojii uumuun bira darbee qaala'iinsa gatii bu'aa beeladaa irratti mul'atu akka akka tasgabbaa'uuf gumaacha olaanaa kan qabaatuu fi wabii nyaataa jiraattota magaalaa mirkaneessu irratti shoora olaanaa kan qabu. waan ta'eef hojiin kun xiyyeeffannoo laalaadhaan cimee kan itti ta'a qorqalbii biizinasii dagaagsuun lammiilee keenya yaadama haaraa qabatanii hojiiwwan bobba'an irratti bu'aa-qabeessa akka ta'aniif gochuuf intarpeneroota bal'inaan horachuun murteessaa ta'uun isaa hubatamee maanuwaalii fi mojulii sosochii intarpenersiipii ittiin hoogganamu qopheessuun giddugala intarpenerotaa soddomii kolejota dada keessatti kan baname yommuu namota namoota ibashanif jatami afurtanif lenjin kenna majira kenna majira oji dabduma fi baadiyyaa mulatu karaa yi qabuun qabul hirisuf hojii oji dabbi milena to kutu qalam qara oji yero kuma dibaja shan umun wali gana la mile milena to kutu qasa umun

yeroo itti keessatti xiyyeeffannoo olaanaadhaan kan hojjetamu ta'a. fi kabajamtoota misiisuutti caffee. Potenshaala investimentii naannoo keenyaa imala badhaadhinaa jalqabame milkeessuuf shoora olaanaa kan qabu yommuu ta'u, ijoottan jaan darban keessatti tooftaalee adda addaa fayyadamuun hojiin piroomooshinii bal'inaa hojjetamaa tureera. Haaluma kanaan ijoottan jaan darban keessa projektoota

baay'inaan horachuuf xiyyeeffannaan kan hojjetamaa jirudha. Industirii manufaakchariingii bal'isuuf hojii hojjetamaa tureen industiriiwwan xixiqqaa giddugaleessa fi gurguddoo waliigalaan industiriiwwan haaraa dhibba tokkoof digdami torba bantaa shantamii kan ta'u buleeyyii oomisha keessa jiraniif deeggarsa afurdoofii taasisuun dandeettii humna oomishtummaa isaanii dhibbantaa irraa gara dhibbantaa shantamii sadi tuqaa sagalitti jira magaalaa qulqulluu hawwattuu fi miidhagduu jireenyaaf mijattuu taate uumuuf buuraalee misoomaa gumaacha olaanaa kan qaban yommuu ta'u joottan jaan darban keessa buuraalee misoomaa faayidaa olaanaa qaban waliigalaan kuma hojjetamaa jiran keessaa kumi tokkoof tajaajila ummataatiif banaa taasisuun danda'ameera. seera qabeessummaa daldalaa mirkaneessuuf hojimaata ammayyaa ta'e diriirsuun galmeessa daldalaa kuma saddeettami tokko dhibbantaa jaatama daldalaa haaraa kuma dhibba saddeet dhibbantaa jaatami torba akkasumas hayyama daldalaa haareessuu kuma dhibba sadi shantami kuma dhibba sadi danda'ameera. seeraalummaa hojii daldalaa irratti mul'atu maqsuuf dhaabbilee daldalaa kuma dhibba lama 1924 irratti to'annoon gaggeeffameen dhaabbilee daldalaa kuma sagaltami saddeet seera alaa ta'anii argaman keessa daldaltoota kuma gara seeraatti deebisuun danda'ameera. Misooma daandii sosochaa hawaasa dinagdee taasifamu keessatti shoora laanaa gumaachaa jiruun ijoottan jaan darban keessa daandiin piroojektii adda addaa hojjetamaa tureera. gama sagantaa walgeensa daandii baadiyyaatiin daandii tooraa jaa irraa kiloomeetira kuma hojjetamee jira gama bulchiinsa qabeenya daanditiin jiyoottan jaan darban keessa daandiin kiloomeetira kan suphame yommuu ta'u suphaan daandii kanaaf kan oole fandii daandii naannoo qarshii. miiliyoona sassaabuun kan danda'ame yoo ta'e illee karoora bara kanaaf qabame qarshii miiliyoona dhibba afurii fi kudha lama milkeessuuf ciminaan hojjetamu murteessadha kabajamtoota caffee mootummaan naannoo oromiyaa misooma barnootaaf xiyyeeffanno olaanaa kennuun hojiilee gurguddoo hojjetaa jiruun ijoottan jaan darban keessa manneen barumsaa bu'uura boruu kuma sadiif dhibbi waliigalaan manneen barnoota bu'uura boruu. kuma

sadarkaa lamaffaa miiliyoona tokko tuqaa duwwaa shan kan qaqqabame yommuu ta'u waliigalaan boruu irraa hanga kutaa kudha lammaffaatti barattoota miiliyoona kudha tokko simachuun hojii baruuf barsiisuu itti fufsiisuun gama birootiin barsiisota naannoo manneen barnootaa jiraachuun qophii gaataa isaanii bakka barsiisaniif hojii tureen. mana jireenyaa barsiisotaa baadiyyaa ijaaramee tajaajila kennaa kan jiru yommuu ta'u manneen barnoota sadarkaa tokkoffaa istaandardii barbaachisu gadi ta'an kuma hojii baruuf barsiisuuf mijataa akka ta'u gochuun danda'ameera sagantaa nyaata manneen barnootaa kaka'umsa barattootaa dabaluu fi harcaatii hir'isuuf qulqullina barnootaa mirkaneessuuf keessatti shoora olaanaa waan qabuuf hirmaannaa uummataan

mootummaa fi hirmaannaa dhimmootaatiin maxxanfamee raabsameera maxxansa kitaabaa walqabatee rakkoo kana kan ta'e dhimma meeshaa dheedhii maxxansa kitaabaaf galtee ta'uu fi rakkoo sharafa alaa qunname yommuu ta'u rakkoo kana furuuf ministeera mallaqaa fi baankii biyyoolessaa waliin dhiyeenyaan hojjetamaa kan jirudha bara kuma lamaaf kudha kana irraa kaasee gosa barnoota safuu fi. barnoota kiid intarpreneshipii kitaaba qopheessuun barsifamaa kan jiru yommuu ta'u kun aadaa fi oromummaa dhaloota haaraa biratti akka hin dagatamnee fi kalaqa barattootaa cimsuuf keessatti iddoo laanaa kan qabudha. Rakkoo qulqullina barnootaa mudate bu'uura irraa furuuf hirmaannaa hoggansa siyaasaa fi dhimmamtootaa barnoota murteessaa waan ta'eef gumiin tiraanspoormeeshinii barnoota Oromiyaa naannoo irraa kaasee hanga Mana barumsaatti hundaa'uun hojiin eegaleera rakkoo qulqullina barnootaa buura irraa hiikuuf hirmaannaan qaama hundaa fi itti fufiinsa qabu mirkaneessuuf hojii akka naannoo keenyatti eegalame lammii dorgomaa ta'ee fi biyya isaa tajaajilu horachuuf bu'uura guddaa akka kaa'u kan kaa'u ta'uu hubatamee qaamni hunduu sadarkaa isaatti waan irraa eeggamu gumaachuuf baay'ee murteessaa ta'uu hubachiisuun barbaada. Kabajamaa fayyaa'ii. Kabajamtoota miseensota caffe dhaqqabummaa tajaajila fayyaa fooyyessuuf buuraalee misoomaa fayyaa haaraa babal'isu kan xumuraman tajaajila si'ataa fi qulqullina qabu kennuu akka danda'aniif meeshaalee yaalaa fi humna namaatiin guutuu irratti xiyyeeffachuun hojjetamaa turee jira. Haaluma kanaan Jiyootonjaan darbe kana kana projektoota dhaabbilee fayyaa sadarkaa gara garaa dhibba tokkoof kudhaa tajaajilaan eegalchi du'aati haadholee xiqqeessuuf hojiiwwan ji'oottan jaan darban keessa hojjetamaa tureen tajaajila da'umsa duraa haadholeen kuma tajaajila kan argatan yommuu ta'u haadholeen kuma tajaajila da'umsa dhaabbilee fayyaa keessatti akka argatan taasifamee karoora ji'oottan jaan kanaaf qabame milkeessuun danda'amee jira. Rakkoo dhiyeessii qorichaa fi meeshaalee yaalii walii walqabatee jiru furuuf hanga xumura bara kuma lamaa mana qorichaa moodeela hawaasaa kuma dhibba sadi irra ture irraa bara kana haaraa darban keessa saddeettami torba xumuruudhaan hawaasaaf tajaajila fakka kennan kan taasifame yommuu ta'u waliigalaan manneen qorichaa moodeela hawaasaa akka naannootti keenyatti dhibba afurii fi danda'amee jira. tajaajila fayyaa walgitiinsa qabu qaamolee hawaasa hundaan biraan akka qaqqabamuuf xiyyeeffannoon mootummaan kenne hojjechaa jiru keessatti inshuraansii fayyaa hawaasaa isa tokko yommuu ta'u walii galaan miseensa miiliyoona digdami ijaa tuqaa shan fayyadamaa inshuraansii fayyaa kan tajaajilamaa jiran yommuu ta'u komeewwan gama tajaajila kanaan hawaasa biraa ka'an fooyyessuuf itti fufiinsa xiyyeeffannoo laadhaan hojjechuun baay'ee murteessadha. Akka waliigalaatti joottan jaan darban kana keessatti deddeebii tajaajila yaalii miiliyoona soddomii kan kenname yommuu ta'u dhukkubsattoota gara dhaabbilee fayyaa dhuunfaa keessa namoota kuma ta'an tajaajila ciibsanii yaaluu fi namoonni kuma shantamaa ol ta'an immoo tajaajila baqaqsanii yaaluu salphaa hanga cimaatti argatanii jiru kabajamoo afayaa kabajamtoota miseensota caffe. Hojii fi seenaa Oromoo qayelchanii fi misooma aadaa irratti xiyyeeffachuu hojii hojjetamaa tureen bara kana aadaalee xabboo Oromoo goobee fi shinooyyee waggootaaf sababa sirnoota magaalota keessatti cabanii turan tarkaanfii duudhaa Oromummaatti deebi'uu mootummaan fudhataa jiruun guddina aadaa Oromootiif akka oolan ta'ee jira keessattu dhaloota eenyummaa fi aadaa isaatti boonee sirna dimokiraasii. fi ijaarsa biyya keessatti dammaqinaan hirmaattuu uumuuf xiyyeeffannoon addaa kennamee hojii hojetamaa jiruun seenessa dogoggoraa jiran sirreessuun seenessa waloo tokkummaa fi waliin jireenya saboota sablammoota biyya keenyaa cimsan irratti xiyyeeffachuun afaan seenaa aadaa fi aartii oromoo irratti mat-dureewwan qorannoo jaatami lama irratti qorannoon bal'inaan gaggeeffamaa jira ayyaana irreechaa karaa nagaa fi duudhaa oromoo kabajamee kabajamee bu'u bu'aawwan gurguddoonis kan. galma yemmuu ta'u ayyaanichi nagaan gaggeeffamee xumuramuun isaatiin fuula gaarii oromoo fi oromiyaa itoopiyaa ijaaruu rakkoo keessatti milkaa'inoota galmeessuun danda'u keenyaa fi riqicha obbolummaa saboota gaafa afrikaa walitti hidhu irratti gumaacha olaanaa taasisaa jira gama misooma tuurizimii paarkiitiin Paarkiin gaarreen baalee bu'aa bahii hedduu booda hambaa uumama addunyaa ta'ee dhaabbata mootummoota gamtoomanii unesco tti galmaa'uu danda'eera carraa kana fayyadamuun qabeenya dalbii lakkaawameen dhumne addunyaatti gurgurachuuf fayyadamummaa uummata keenyaa mirkaneessuuf hojjetamaa jira gama biraatiin mootummaan gamtooman dhaabbata tuurizimii addunyaa waldorgommii gaggeessen ikoturizimii leephis xee turizimii filatamtu addunyaa bara kuma lamaaf digdem isadi ta'uun filatamuu. kan danda'e yommuu ta'u kunis jalqabbii gaarii fi yeroo itti aanu keessatti bal'inaan irratti yoo hojjenne industiriin tuuriizimii keenya sadarkaa addunyaatti dorgomaa taasisuun akka danda'amu ifatti kan agarsiisedha kenna tajaajila mootummaa fooyyessuun haasa fayyadamaa taasisuu dhimma filannoo hinqabne qabne ta'uu mootummaan hubatee xiyyeeffannoon hojjetamaa jira haaluma kanaan alseerumaa hoggansa qabeenya namaa irratti mul'atu qulqulleessuuf oodiitii ga gaggeessuun. tarkaafiiwwan adda addaa hojjetoota mootummaa irratti fudhatameen gara kaasnaa mootummaatti kan deebi'e kan taasifame yommuu ta'u hojjetoota mootummaa rakkoo naamusaa tajaajiltummaa irratti agarsiisan kuma irratti seeraa fudhatamee jira kunis cimee kan itti kabajamtoota Labsii adda addaa kabajamaa caffee kanaan ba'anii humna waloo fayyadamuun rakkoo ummata keenyaa hiikuu fi humna misooma uummata keenyaa milkeessuuf hojileen hedduun hojjetamaa jiru haaromsa aadaa oromoo jajjabeessuuf labsii hundeeffamaa fi beekamtii manneen murtii aadaa manneen murtii aadaa kuma jaaf dhibba lamaaf toorbaatamii tokko hunda'anii tajaajila kennaa jiraniin dhimmoonni waldhabdee hawaasaa. manneen murtii jalqabaa fi ol dabarfannaa ilaallamee karaa aadaa fi duudhaa oromootiin hiikuu hikamuu kan danda'e yommuu ta'u dhaloota araaf boruu duudhaa oromoo isa ganamaatti akka deebi'u sochii bal'aa taasifameen bu'aan qabatamaan galmeessuun eegalamee jira fedii misooma uummata keenyaa gama hundaan qabu sadarkaa hundatti hundattu olaanaa waan ta'eef hawaasa keenya aadaaf duudhaa oromoo gabbifatee naannoo isaa yeroo hubna beekumsa ogummaaf qabeenya qabuun bilisaan tajaajila kennuun joottan jaan darbe keessa tajaajila lammummaatiin gosa garagaraatiin tilmaaman qarshiin biileenni torbaatamii tokko tilmaamamu raawwachuun danda'ameera haaluma walfakkaatuun aadaaf duudhaa wal hawaasa oromoo kan buusaa gonnofaa balaa tolchee fi uumamaatiin hawaasa midhame sirna ittiin gargaaran deeggar deeggarsi fi deebisanii dhaabuttiif hojiirra oolaa jiruun ijoottan ja'an darban bara kuma kanatti miseensi buusaa gonnoofaa miiliyoonni sagal tuqaa ja'a horachuun kan danda'ame fi waliigalaan hanga ammaatti miseensa miiliyoona digdami tokko tuqaa tokko horachuun danda'ameera ijoottan ja'an kana keessattis gumaata miseensummaa gumaata buusaa gonnoofaa fi nyaata barattootaatiif qarshiin biiliyoonni walitti qabuun danda'ameer carraa kanaan keenya humna waloo karaa hundaan aadaaf fi duudhaa isaa giddu godhatee fayyadamaa jiruuf kabajamaa caffeen kun akkanaaf galateeffatu kabaja olaanaa gaafadha. Dandetti galii maddisiisuu naannoo keenyaa qorachuudhaan galii dinagdee naannootti walmadaalu sassaabuuf bara kana karoorri hiixataan qaamee kan hojjetamaa jiru yommuu ta'u jiyoottan jaan darban keessa galiin idilee

galiin idilee qarshii biiliyoona kudhan afur galiin mana qopheessaa qarshii biiliyoona afur tuqa sadi galiin keessaa qarshii walii galaan qarshii biiliyoonni kudha afur tuqa qabu hubatameera gama bara bajataa keessatti bajata naannoo kabajamaa caffee kanaaf mirkanaa'ee qarshii biiliyoonni dhibbi lamaaf keessaa ji'oottan ja'an darban keessatti hojiiwwan adda

hojiirra oolchuun danda'ameera mootummaan naannoo keenyaa rakkoolee adda addaa qunnaman jiraniin bajata murta'aa jiru karaa qusannaa fi of eeggannoo qabuun hojiirra olchuuf yaalii taasiseen taasisa gaariidha jedhamee kan fudhatamuu danda'udha bara kuma lamaaf kana keessatti raawwiin karoorra xiiqii galmeessine bu'uura haasa dinagdee uummata keenyaa lafa qabsiisuun karaa danda'uun milkaa milkaa'inoon dagaleessa karaa galmeessuun. hojiin jajjabee hojjetamaa dhufeera iddoodhaa gara iddootti gara garaagarteen yoo jiraates raawwiin jiru giddugaleessaan ilaalamuun ni danda'ama kanaafuu hojiiwwan harcaane afan yeroo hafe keessatti baay'ina qulqullinaa fi ariitii barbaadamuun raawwachuun murteessaa yommuu ta'u hordoofii fi deeggarsa kabajamtoota miscancabee fi tumsi hawaasa keenyaa yeroo kamiyyuu caara barbaachisaa ta'uu ibsaa gabaasa raawwii hojiiwwan gurguddoo qaamolii raawwachistu. mootummaa naannoo oromiyaa kan jootan jaan bara kuma darbanii asuma irratti han xumuraa kabajamtoonni miseensa caffee gabaasa dhiyaate akkanaaf mirkaneessan gaafadha oromiyaa ni jaarra itoophiyaa tumna gaafa afrikaan itti tasgabeessina waaqni nu gargaara galatooma. Galatooma kabajamoo pirezidaantii kanatti kabajamtoota caffee yaadaa fi gaafii qabdan. Carraa isinii